odeeffannoo Premier League Englandin wal qabatu yoon darbu Premier League Englandin eda Arsenal injifachuun imala shaampiyoonummaadhaaf qabu yoo tolfatu Manchester City qixabeera Manchester United ammoo Michael Carrick jalatti yeroo jalqabaatiif injifatameera. Chelsea morkii dorgommiilee Champions League Awuroopaatiif qabu kan ittiin cibsate Villa Parkitti goolii 4-1 kan Aston Villa injifatee taphoota torbee 29ffaa eda taphatamanii 5tu taphatame eda staadiyoomota gara garaatitti dursaa liigichaa Arsenal dirreedhaan ala goolii 1-0dhaan Brighton injifachuudhaan garaagarummaa Manchester City waliin qabu qabxii 7tti kan inni bal'isee tapha Brighton kubbaa to'achuu fi yaaliidhaan irra caalee kanaani Arsenal garuu goolii galchee taphicha injifateeti kan inni ba'e harka 59.9 gara harka 60tti kan siqu kubbaa to'atee taphachaa kan ture Brighton ture kana keessaa yeroo 11 kubbaa yaalanii 3 kallattii sirrii kan eeggatteedha. Arsenal yeroo 7 yaalee 2 kallattii sirrii kan eeggatteedha. Ta'us garuu carraa argatanitti haalan fayyadamuudhaan qabxii 3 milkeeffatee deebi'eera. Bukaayoo Saaka daqiiqaa 9ffaa irratti goolii injifannoo Arsenal kan galchee gama Brightonin kubbaan David Ryan dogongoree Carlos Balebadhaa fi gara peenaalitiin alatti taphattoota Arsenaliif kennuuf yaalee ture sana booda Balebaan argachuudhaan David Ryan goolii keessaa ba'uu argee qilleensarraan chiip godhee gara gooliitti galchuudhaaf kan inni dhiitee ture. Haa ta'uti Gabriel Magalhaes tapha kanaan Arsenal baraareera jechuun ni danda'ama. Kubbaa kana gara gooliitti osoo isheen seenin dursee kan inni deebisee Arsenal dhiibbaa jalaa kan inni baase. Arsenal amma taphoota 3 walitti aansee injifachuu isaatiin carraa shaampiyoonummaadhaaf qabu kan daran itti bal'ifate. Brighton keessumattuu kubbaa irraa fudhatanii taphataa turan tapha kaleessaa kanaanii itti ulfaatee ture Arsenalitti imalli shaampiyoonummaadhaa garuu itti fufeera. Keessumattuu dursee taphoota 30 kan taphate Arsenal qabxii amma Manchester City waliin qabu 7dha. Taphoota 8 hafan irraa Arsenal kana keessaa 7 yoo injifate eenyuyyuu osoo hin eegin imala shaampiyoonummaa waggaa 22 booda kan mirkaneeffatu ni ta'a. Manchester City taphoota hafan hunda kan injifatu yoo ta'es jechuudha. Arsenal 8 hafe keessaa amma Manchester City tapha 9 hafa Arsenal tapha 8 hafa. Injifannoon Arsenal taphoota 8 keessaa 7 irratti argatu imala shaampiyoonummaa Arsenal ni murteessa. Taphoota 7 kan injifatu yoo ta'e Arsenal qabxii amma qabu irratti dabalatee 88 Manchester City tapha hafe hunduma kan Arsenal waliin qabu dabalatee yoo injifate 87 ta'a. Kanaaf Arsenal harkuma isaatiin shaampiyoonummaa isaa murteeffachuu danda'a jechuudha. Xiinxaltoonni fi kaleessa yaanni Mikel Arteta akkasuma kan leenjisaa Brighton waliin faalladha kan isaan dubbatanii kaleessa taphaan booda rogeeyyiin kubbaa miilaa kilabni tokko taphatee kan biraa injifate yaada jedhudha kan dubbatanii Rob Green dabalatee jechuudha. Leenjisaan kan Brighton keessumattuu Halzar tapha kaleessatiinis kubbaa bayeessa taphanneerraa yaada jedhu kan isaan kaasanii taphannee garuu goolii galchuu hin dandeenye Arsenal haalli isaan itti sarratti hundaatan kaleessa illeen ilmaayyuu carraa daqiiqaa balleessuudhaaf hanqisuudhaaf taphichaan dura dubbate wanta xinnoo ishee akka fooyyessan kan inni dubbate tapha kaleessaa kana egaa dhiibbaa uumee taphataa kan ture Brighton Arsenal boqonnaa dura carraa argatetti kan inni fayyadame tariitii boqonnaa dura Arsenal harki kun immoo hammi goolii galchuudhaaf Arsenal itti dhiyaate eegamaatiin ture 0.01 qofa kan inni ture yaalii lammaffaa yaaluudhaaf daqiiqaa 88 kan itti fudhate dhumarratti qabxii 3 garuu milkeeffatee ba'eera. Fabian Harris kana kan inni dubbate kubbaa to'annee taphanneerra akkaataan nuti taphannee caalannee toontaane caalleeti kan taphanne carraadhaaf mu'amne yaada jedhu kan dubbate. Mikel Arteta ammoo waan taphattoonni godhaa jiran hundumatti gammadeera nan jaaladha qeeqni nutti baay'ataa jiru jibbinsa keenya osoo hin taane sababa nu jaalataniif taphattoota waan jaalataniif natti fakkaata jechuudhaan kan dubbate. Xiinxalaan kubbaa miilaatti taphataan duraanii Rob Green Arsenal kubbaa osoo hin taane taphicha injifatee ba'e jechuudhaan kan inni Arsenal haala taphicha qabxii 3 itti fudhatee ba'e dinqisiifate. Tapha biraatiin Etihaditti Manchester City yeroo 2 dursaa ture Nottingham Forest waliin goolii 2 qixa kan inni ba'e. Kanaanis carraa Arsenalitti dhiibbaa uumuudhaaf qabu kan of jala dabarsee taphichaan Manchester City yeroo 2 kan inni ittiin dursee Nottingham Forest garuu haalli duubaa ka'ee ittiin qixxaate injifannoo Arsenal galmeessee fi kan Manchester City qixa ba'u irratti gamanuma morkii shaampiyoonummaa akka hawwataa ta'u godheera. Daqiiqaa 31ffaa irratti Antoine Semenyoon kubbaa Raya Cherki minjeesseef kan galchee Manchester City dursaa boqonnaa ba'ee sanaan booda boqonnaadhaan booda Morgan Gibbs White daqiiqaa
66 irratti Nottingham Forest itti qixxeesse. Rodriin daqiiqaa 62 irratti Manchester City gara dursummaatti deebisuus daqiiqaa 76 irratti Elliot Henderson goolii Nottingham Forest ittiin qixxaatu sara peenaaliitiiti ala goolii kana kan inni galche goolii lama qixa kan isaanii xumuramanii. Savinioon daqiiqaa xumuraati irratti carraa goolii galchuudha argatee ture. Muriel sara peenaaliitiiti yookaan sara gooliitirraa goolii kubbaa kana kan inni deebisee. Kanaan alatti Manchester City carraa peenaaliitii argachuu qabna jechuun abbaa murtee mormaa turan goolii eegan Nottingham Forest Erling Haaland irratti balleessaa hojjeteeni. Ta'us garuu abbaan murtee kun peenaaliitii miti jechuudhaan dhufateera. Manchester City qabxii 60 qaba, 7 caalama. Arsenal tapha qixxeessituu qaba Crystal Palace waliin yoo injifates garaagarummaa jidduu isaanii jiru gara afuriitti kan inni xiqqeessu. Taphoota hafan injifatee Arsenal qabxii argatu irratti hundaa'e kana booda tapha kanaan egaa Manchester City harka 60 yookaan harka 70 kan ta'u kubbaa to'ateera. Yeroo 21 kubbaa yaalee 7 kallattii sirrii kan eeggatteedha. Yeroo 46 sara peenaaliitii sadaffaa garee faallaa keessa seenanii kubbaa tuqaniiru taphattoonni Manchester City garuu qabxii eegsifatanii bahuu hin dandeenye. Bara kana osoo jennu taphoota as dhiyootiin Manchester City dursee goolii galchee qabxii argachuu qabu keessa 13 sira yoona Arsenal irra caaluu danda'a jedha xiinxalli BBC'n baase. Taphoota kanneen dursaa ture boqonnaadhaan booda qabxii 13 dhabe Manchester City taphoota kanneen osoo injifate ta'e yoona garaagarummaan Arsenal waliin qabuun kana osoo hin taane liigicha dursaa kan jiru Manchester City dha jedha xiinxalichi. Pep Guardiola kubbaa to'annee taphanneera waan hundumaan tapha kanaan bayeessa ture. Tapha akka kanatti taphannee hin beekne injifanneerra kan injifachuu qabnu kana ture sochii taphaa bayeessa mul'ifneen yaada jedhudha. Haa ta'uti injifannoo irraa yookaan immoo injifachuu dhabuu keenyanii imala shaampiyoonummaa ilaalchisee taphattoota kootitti qeeqas yookaan quba ittiin qabu yaada jedhudha. Kana booda waan dandeenyu nu yaalla jedheera. Bernardo Silva immoo abbaan murteedha harka 50 bara dorgommii kana dhiibbaa nurratti uumaadha kan jiran peenaalitii argachuu qabna garuu nu dhoowwataniiru jedheera. Manchester United jalqabaatiif Michael Carrick jalatti mo'ameera kaleessa taphattoota caalmadhaan taphatee sanuu Newcastle jara taphataan tokko kaardii diimaadhaan daqiiqaa 45 oliif ba'ee kan injifatame Manchester United taphichaan egaa daqiiqaa 45 irratti Jacob Rabsen kaardii diimaadhaan kan dirree dhaabee sanaan booda peenaalitii Newcastle argate. Gordon goolii galche Anthony Gordon jechuudha dursaa turanii. Sanaan booda daqiiqaa 49ffaa dabalata daqiiqaa kennamte irratti Casemiro Manchester ittiin qixxeesse. Ta'us daqiiqaa 90ffaa irratti William Osola goolii hawwatu sara peenaalitii ala galche. Newcastle 2-1 Manchester United injifate. Manchester United taphoota 8 booda Michael Carrick jalatti yeroo jalqabaatiif mo'atamus ammas qabxii 51 morkii Champions League Awurooppaa cimsateera. Chelsea goolii 4-1 Aston Villa Parkitti injifateera. Joe Pedroon haatirikii hojjeteera. Goolii 3 daqiiqaa 35ffaa 45ffaa fi 64ffaa irratti galcheera. Cole Palmer goolii hawwattuu sara peenaalitii ala galche goolii 4ffaadha. Goolii takkitti Declan Rice kan Aston Villa galcheera. West Ham goolii 1-0dhaan Fulham injifateera. Taphoonni Premier League England edaa injifannoo kilaboota ciccimoo keessaa kan Arsenal kan Chelsea dha. Akkasuma kan Manchester United Newcastle injifate qabxiiwwan osoo hin eegamin galmaan keessaa jechuun ni danda'ama. Tarii imalli Arsenal bara dorgommii kanas eda kan kallattiitti qabate fakkaata. CB Premier League Itoophiyaatiin taphoota kaleessaa taphataman yoo eegalu kaleessa gaadursitoota liigichaa keessaa Bunni Sidaamaa yoo injifatu Hawaasan qixabeera. Tapha Hawaasaa fi Walaayittaa Diichaa walitti fide morkii jabaan tapha irratti mul'ateedha. Tapha kanaan keessumattuu Walaayittaa Diichaan walitti aansee taphoota injifachuudhaan imala bayeessarra jiraachuudhaan wal qabatee Hawaasan ammoo injifatamuurraa kan inni dhufe. Taphichaan egaa Hawaasan injifannoodhaaf carraawwan argataadha kan inni ture. Ta'us garuu qormaata jabaatu isa mudate kaleessa Walaayittaa Diicharraa goolii tokko qixa xumuroodhaan morkii shaampiyoonummaadhaaf qaban tarii amma garaagarummaan gidduu Buna Sidaamaa waliin qaban harkaa bal'ateera. Taphichaan Buruk Taaddasaa daqiiqaa 45 xumuramee daqiiqaa dabalataa kennamte irratti goolii galcheen kan Hawaasan gara durfamuurraa gara qixxaatutti dhufee dursee Tedros Taaffasaa daqiiqaa 35ffaa irratti goolii galcheen Walaayittaa Diichaan kan tapha kanaan dursaadha ture. Walaayittaa Diichaan irra deddeebiin carraa uumaa ture tapha kaleessaa kanaanii taphattoota muuxannoo qaban kan of keessaa qabu keessumattuu gara qarqaraatti ba'ee morkii Hawaasadhaa keessatti gahee bayeessa baataa kan jiru Shimallis Baqqalaa kaleessa sochii bayeessa mul'iseera tapha kanaanii. Haa ta'uutii garuu injifatanii garaagarummaa Buna Sidaamaa waliin qaban dhiphisuu hin dandeenye. Amma garaagarummaan Buna Sidaamaa fi Hawaasaa waliin
waliin qaban qabxii 5tti bal'ateera. Carraan isaan qabxii 3tti dhiphisuudhaaf qaban osoo hin fayyadamin kan of jala dabarsan qabxii 37 qaba. Amma Hawaasan sadarkaa lammaffaarra jira gooliidhaan Nageellee Arsii caalee walqixa qabxii 37 qabu. Lamaan isaanii carraa gooliitiin wal caalanii tufanii qabxii 37 qabu. Lamaan isaanii tariitii imalli garee Yaareed Gammachuutiin durfamu kan Buna Sidaamaadha. Waancaadhaaf taasisuu daran kan itti bal'ate jechuun ni danda'ama tapha kaleessatiin. Walaayittaa Diichaanis carraa taphoota sadii walitti aansee injifachuudhaaf qabu kan jala darbe kaleessa. Tapha biraatiin Itiyoo Elektiriik goolii 4-1 Arbaa Minci injifatee keessumattuu haalli taphoota darban injifannoo irraa fagaate Itiyoo Elektiriik tapha kaleessaa kanaan taphoota arfan darban kanaan duraatiin Arbaa Minci ammoo osoo hin injifatamin Addisee kaasee alatti imala baay'isarratti argamu ni qorama jedhamee eegame garuu salphaadhumatti injifate. Itiyoo Elektiriik goolii boqonnaadhaan dura 3 galchanii boqonnaa booda goolii kan isaan dabalanii keessumattuu tapha kanaan Paatrik Silmaane daqiiqaa 4ffaa irratti Abeel Habtaamuu 16ffaa fi 47ffaa irratti goolii 2 kan galche. Anwaar Badiruu daqiiqaa 43ffaa irratti goolii kan Itiyoo Elektiriik biraa galchuudhaan 4-1 kan injifate. Itiyoo Elektiriik Gazuu Boggaalee daqiiqaa 82ffaa irratti goolii injifatamurraa hin oolchine Arbaa Minciif galchanis taphoota 5 booda injifatamaniiru warri Arbaa Minci jechuudha. Itiyoo Elektiriik amma taphoota 7 booda injifannootti deebi'uudhaan wal qabatee qabxii isaa 31 gaate garaagarummaan Adaamaa waliin qabu osoo jennu qabxii 2 qofaadha gidduu isaanii kan jiru. Sadarkaa 7ffaarra jira. Shaampiyoonummaadhaaf garuu gidduu Buna Sidaamaa fi Itiyoo Elektiriik qabxii 11 kan jiru. Qabxii 11 kana taphoota hafanirraa tarii morkii waancaa keessa jira jedhamee kanaan booda eegamu ni ta'a. Tapha biraatiin egaa dursaa liigichaatis Bunni Sidaamaa goolii 1-0dhaan garee waancaaf morkatu kan biraa Faasil injifatee imala waancaa kan ittiin tolfateedha. Daqiiqaa 90ffaan xumuramee daqiiqaa 2ffaa irratti Bunni Sidaamaa goolii kan galchee keessumattuu carraaqqin Masum Taaffasaa goolii kana galchuudhaaf yookaan mijeessee kennuudhaaf taasise Minyoo Dabbabaa waliin murkii obsa fixachiisadha. Irra caalee humnumaan jabaateet gubbaa kana gara keessatti kan inni mijeessee yeroo kanatti ammoo Bileesneegoo goolii galchuuf tattaafataa tures. Waasawaa Joofreen taphataan sarara ittisaa kan Faasil goolii garee isaati irratti galcheen kan Bunni Sidaamaa injifannoo walitti aansee galmeessee Faasil taphoota arfan darban walitti aansee injifatamuu isaati. Gama Faasiliin kaleessa carraawwan argatanii ture. Taamiraat Iyyaasuu carraa argate ittiin fayyadamne malee tapha kaleessatiin tariiti dursaniyyuu goolii galchuu kan danda'u isaan ture. Leenjisaa haaraa kan Faasil Zammaariyaam Walde Goorgisis tapha jalqabaa isaanii injifatamuudhaan kan eegalee taphicha booda egaa tariitii kubbaa bareeda taphannee sochiin taasisaa turre gaariidha. Kubbaa kallattii sirrii eegde 4 yaallee irraa wanta fooyya'uu qabu fooyyessinee kilabicha gara injifannootti ni deebifna yaada jedhuudha kan dubbate kaleessa turtii OBN waliin taasiseen. Bunni Sidaamaa carraa isaa kana eegsifatee morkii shaampiyoonummaadha akka cimsatu leenjisaan kan dubbate Yaareed Gammachuu rakkannee ture tapha kaleessaa kananii ga'umsa baay'eessa hin mul'ifne carraa siin uumne garuu carraa arganne itti fayyadamnee goolii galchineerra. Kilabni waancaadhaaf morkatu ammoo amalootuma akkasii qaba jedheera Yaareed Gammachuu. Yeroo rakkattus qabxii akkasii goolii 1-0dhaan daqiiqaa xumuraati irrattis ta'u dogongoraanis argattee fayyadamtee goolii yoo galchite shaampiyoonummaadhaaf keessumattuu xiinsammuu garichaa irratti waan dabala jedheera. Taphataa cimaa taphichaa kan ture Massuun Taaffasaa kubbaa tokko kaleessa mijeessee kan kenne keessumattuu amma miirri shaampiyoonummaadhaa garicha keessa akka jiru nus waa'ee kana yaannee hojjechaa jirra yaada jedhudha kan inni dubbate. Tapha biraatiin Bunni Itoophiyaa goolii 2-0dhaan Bahar Daar injifateera. Biinaam Geetachuu daqiiqaa 14ffaa irratti Zalaalama baatee daqiiqaa 56ffaa irratti goolii injifannoo Buna Itoophiyaadhaa galchaniiru. Bunni Itoophiyaa egaa tapha kanaaniin tapha kaleessaa kanaan carraa argate ittiin fayyadamne malee irra deddeebiin sarara ittisaa garee faallaa kan Bahar Daar keessatti carraa goolii argataniiti ture. Kubbaa deebisanii taphachuu keessumattuu kaawuntar attaakiidhaan haalli isaanii Bahar Daar irratti dhiibbaa gochaatiin turan tapha kaleessaa kanaan adda ture. Bahar Daar ammoo kubbaa qabatee taphataa ture. Kubbaa qabatanis garuu peenaalitiis argatanii osoo ittiin fayyadamin kan isaanii hafanii goolii eegaan Buna Itoophiyaadhaa kan Girmaa Disaasaa jalaa peenaalitii kana kan inni deebisee carraan tarii
gara taphaatti deebi'uu isaanis peenaalitii argatan kanaan kan jala fashalaa'e Bahar Daar egaa taphoota walitti aansee injifatamuudhaan yookaan immoo injifannoo irraa fagaachuudhaan kilaboota morkii waancaa keessaa harka baafatan jechuun ni danda'ama. CBA Premier League Itoophiyaadha kanaan har'as itti fufuun taphoonni lama ni taphatamu. Sa'aatii 10tti taphoonni lamaan istaadiyeemii Yuunivarsiitii Saayinsii fi Teekinooloojii Adaamaatti Haddiyaa Hosaanaan Adaamaa waliin kan inni taphatu. Adaamaan taphoota darbaniin Shaggar waliin goolii 3 qixa kan inni bahee goolii 1-0dhaan sanaan dura Madiin Itoophiyaa injifatee qabxii 32 kan inni qabu. Kan alatti Haddiyaa Hosaanaanis injifannoo irraa dhufe goolii 1-0dhaan torbee 21ffaadhaan Itoo Elektiriik injifatee sanaan dura ammoo goolii 1-0dhaan Bahar Daariin kan inni mo'atameetiin ture qabxii 27 kan qabu injifatee qabxii 30 gaachuudhaaf tattaafata. Haddiyaa Hosaaniin morkii kanaan Adaamaanis gara injifannootti deebi'uudhaaf qabxii isaa injifatee 35 gaatee tarii morkii shaampiyoonummaadhaa keessa hanga xumuraatti turuudhaaf tapha isa dandeessisu jedhamee eegama. Taphni har'aa kun istaadiyeemii Yuunivarsiitii Hawaasaatti Maqalee Sabaa Andartaan Dirree Dhawaa waliin sa'aatii 10 eegalee ni taphatu. Odeeffannoo keenya kan atileetiksii wal qabatanitti yoo darbu Itoophiyaan yeroo jalqabaatiif dorgommii idila addunyaa qopheessuudhaaf carraa argatteerti. Federeeshinii atileetiksii Itoophiyaadha atileetiksii addunyaa waliin hojjechuudhaan carraan kun akka uumameedha kan beeksifame. Itoophiyaan eebila dhufu bara 2026 keessa jechuudha dorgommii atileetiksii kan guyyaa tokko waan day miiting dorgommii jedhamu qopheessuudhaaf kan carraan kennameef yoo ta'u atileetiksiin addunyaattis sagantaa kana keessatti qabachuusaa beeksiseera. Daarektarri dorgommiilee atileetiksii kan addunyaadha Pirees Oklaagan ji'a darbe kan yookaan jalqabu ji'a kanaa keessa Itoophiyaa dhufuun istaadiyeemota Adee Babaa dabalatee istaadiyeemii Biyaalessaa jechuudha daawwatuun isaanii ni yaadatama. Guyyaa lamaa fi Finfinnee kan isaan turanii bu'uuraalee misooma ispoortii kan atileetiksii daawwannaa ergataa isaanii booda yeroo kanatti Itoophiyaan dorgommii idila addunyaa kamiyyuu qopheessuudhaaf humna qabdii. Bu'uuraaleen misooma haalan hojjetaman waan xinnoo yoo dabalame Itoophiyaan dorgommii ciccimoo addunyaa qopheessuudhaaf ni dandeessi jechuun isaanii ni yaadatama. Dorgommiileen atileetiksiidhaas gara Itoophiyaatti akka dhufan waadaa galaniiti kan ture daawwannaa sanaan. Bu'uuruma kanaan egaa Itoophiyaan seenaa ishee keessatti yeroo jalqabaatiif dorgommii idila addunyaa qopheessuuf kan carraa argatte. Federeeshinii atileetiksii addunyaattis qaamolee milkaa'ina kanaaf gahee isaanii baataniif galateeffataniiru. Kaantibaan magaalaa Finfinnee Adaanach Abeebeetis atileetiksiin Itoophiyaatiin kaleessa baga gammaddan uummanni Itoophiyaa magaalaan Finfinnee dorgommii idila addunyaa qopheessuuf carraa argachuu isheetti gammachuu guddaatu nutti dhagahamaa jechuudhaan Itoophiyaan carraa dorgommii idila addunyaa kana kan atileetiksii qopheessuudhaaf carraa argachuu isheetti akka gammadan kan isaan dubbatanii. Dorgommii dhuma waa'ee atileetiksii wal qabatuun World Atileetiksii riikoordii atileetonni Itoophiyaadha 5 riikoordii galmeessanii ture beekamtii akka hin kennineef ibseera. Atileetiksiin addunyaa egaa atileetonni Itoophiyaadha riikoordii addunyaadha yeroo fooyyeessanitti dorgommiilee waan kanneen haala riikoordii atileetonni fooyyessan kana erga ilaaleen qorateetiin booda beekamtii adeemsa keessa kan kennuudhaan beekamu ta'uun isaa ifaadha. Egaa riikoordiin atileetonni Itoophiyaadha bara 2023 fi 2024 keessa dorgommii umrii 20 gadiitiin galmeessan sababa umuriin atileetota kanaa amansiisaa hin taane shakkii umrii atileetota kanaatirraa kan qabu guyyaan dhalootaa fi akkasuma immoo kan isaan waraqaa guyyaa dhaloota irraa qaban wal jala darbuudhaanis wal qabate shakkii qabu irraa beekamtii kana kan akka hin kennine beeksise. Riikardiiwwan atileetonni Itoophiyaadha galmeessan keessa riikoordiin 3 kan atileetii Birqee Ayilom kan inni ture waxabajjii 2023 dorgommii maayila tokkootiin daqiiqaa 4 sekondii 17 maayikiroo sekondii 3 Osolootti kan injifattee ture. Kanaan alatti bara 2024 meetira 1,500 daqiiqaa 3 sekondii 58 maayikiroo sekondii 43 riikoordii galmeessitee turte Boostonitti Birqee Ayilom kanas dhoowwateera beekamtiin kennu jechuudhaan. 2024 mada keessa immoo caamsaa keessa Hiwjinitti meetira 5,000 daqiiqaa 14 sekondii 23 maayikiroo sekondii 7 riikoordii addunyaa galmeessitee turte. Birqee Ayilom riikoordii kanaafis sadeen isaatiifuu beekamtiin kennu jedheera. World Athletics kan biraa immoo riikoordii
malkinat wuddooti kan dhoowwatee guyyaan dhaloota isheetis atileetii kana keessumattuu atileetiin integrate unitiin amantii irraa hin qabu waa'een umrii kun akka isa shakkisiise shakkii kanarraa ka'uudhaan riikoordii meetira 3000 umrii 20 gadiitiin gurraan dhala 2024 daqiiqaa 8 sakandii 32 maayikiroo sakandii 3 boostanitti galmeessiteef beekamtiin kennu jedheera. Madiinaa isaa meetira 5,000 kan umrii 20 gadiitiin fulbaana darbee Biraazilsitti daqiiqaa 14 sakandii 21 maayikiroo sakandii 8 riikoordii addunyaa kan umrii 20 gadii fooyyessuun ishee ni yaadatama. Riikoordiilee kana shanan hundumaa fi World Athletics yookaan atileetiksiin addunyaa beekamtiin kennu atileetonni Itoophiyaadha. Haalli umurii isaanii shakkisiisadha, amantii hin qabu jechuudhaan guyyaan dhaloota atileetota wal dhahaadha jechuudhaan atileetiksiin addunyaa beekamtii atileetota Itoophiyaadha kana kan inni dhoowwate.